Tiwitara keessan kan isin rakkisaa ture jechuudha. Har'a furmaata isaa qabadhee isinii dhiyaadha jechuudha. Eessayyuu hin deemna hanga xumura sagantaa kanaatti nu waliin turan affeerraa keenya. Akkam nagaa jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota kanneen Oromoo istiidiyoo irratti nu hordoftan hundumti keessan baga jiraatan isiniin jedha. Egaa har'as barumsa haalaan bareeda ta'e qabadhe isiniif dhiyaadha. Eessayyuu hin deemin hanga xumura sagantaa kanaatti nu waliin turan affeerraa keenya. Egaa barnoonni keenya har'aa jechuudha waa'ee Tiwiitaraa jechuudha. Hedduun keessan erga bantanii kaatanii booda daqiiqaa muraasa boodaan Tiwiitarri nu jalaa cufata jettanii gaafii kaasaa kan turtan har'a furmaata isaa qabadhe isiniif dhiyaadha jechuudha. Furmaanni Tiwiitara daqiiqaa muraasa isin jalatti isin jalaa cufatu jechuudha. I am not robot kan jettu isaniif dhufa jechuudha. I am not robot isan akkaataa itti verify gochuu dandeettan. Ishiisan verify yoguu gootanii kaasan natsama isiniif baname isiniif hojjeta jechuudha. Yeroo kamuu I am not robotin parmeeshiniin akkasii yoo isinitti dhufe akkaataa itti guutuu dandeettan. Fakkeenyaaf jechuudha Tiwiitara qofaayyuu miti jechuudha. Aappilee garii kan akkas isin gaafatu jira. Aappiloota akkasii saniifillee isin fayyada jechuudha. Barnoonni har'aa kun jechuudha walumaa galatti jechuudha. Haala kamiin akkaataa itti sirreeffachuu dandeettan akkaataa yoo inni akkas isin jalaa cufate itti banuu dandeettan hedduu keessan dhibbaan dhibbatti I am sure ittiin amana jechuudha. I am not robotii kana isin gaafate jechuudha. I am not robotii kana akkaataa itti sirreessuu dandeettan isinitti agarsiise jechuudha. Har'a egaa akkasumas viidiyoo kana laayik godhaa akkasumas sheer godhaa isiniin jedha. Maaliif yoo laayik gootanii sheer gootanii isin jettan jechuudha namoota hedduutu irraa barachuu danda'a jechuudha. Namoota waa'ee Tiwiitaraan beekna akkasumas Tiwiitarallee banatee yookaan itti rakkatee jiru akkaataa itti yoo fakkeenya banatee I am not robotiin kun kan rakkisee jiru jechuudha. Akkaataa itti sirreeffachuu danda'u jechuudha yoo viidiyoo kana laalee irraa sirreeffachuu danda'a jechuudha. Egaa jalqaba irratti wanti isin gochuu qabdan jechuudha warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haaraa taatanii gama YouTube chaanaala keenyaa dhuftan baga nagahan dhuftan isiniin jenna. Warroonni haaraa taatanii dhuftan ammoo subscribe akka jettu kanarratti godhaa yeroo kamuu viidiyoon keenya akka isin hin dabrin mallattoo notifikeeshinaa kanarratti dhuftanii all notifikeeshin hogguu gootan viidiyoon keenya kamiyyuu isin hin dabru jechuudha. Hoggasuma isin gaafa akkuma isiniif gadhiifne isin gaha jechuudha. Akkasumas barnoota garaagaraa jechuudha kan moobaayila keessaniif tahe jedhii gaafu jechuudha. Barnoota hedduu as jala argachuu dandeettan jechuudha. Isin kan isiniif tahu as keessaa filattanii barnoota itti hajamtan barnoota gurguddaa asirratti isiniif maxxansee jira jechuudha. Egaa viidiyoo baay'ee asirratti hojjedha jechuudha. Egaa gama fuulduratti illee ganaa viidiyoo baay'ee hojjechuu isin taha jechuudha. Egaa isinis sabiskiraayib gootanii laayik gootanii nu hordofu hin irraanfatina isiniin jenna. Egaa amma kallattii gara barnoota keenyaatti isin dabarsa jechuudha. Barnoonni keenya har'a akkuma beekamu jechuudha waa'ee Tiwiitaraa jechuudha. Tiwiitaraa wagguu bantanii kaatan daqiiqaa muraasa keessatti yookaan I am not robot kan jettu isinitti dhufa jechuudha. I am not robotii tana akkamitti bakka duwwaa san guuttanii oguu jettan footoo isin gaafata footoo san akkamitti raayitii guuttanii fakkeenyaaf ajaja isa jalqabaa dubbistanii akkamitti raayitii guuttanii yookaan verifaayii akkaataa itti gochuu dandeettan jechuudha. I am not robotii kan akkaataa itti verifaayii gochuu dandeettan isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa kana erga verifaayii guuttanii kaatanii booda jechuudha Tiwiitarri keessan bakkuma deebi'ee hojjeta jechuudha. Tarii yoo waan fakkeenyaaf jechuudha aappii biraa irratti isin fayyada jechuudha. I am not robotii waa'ee robotii kanarratti jechuudha. Aappoonni gargariin kan waa'ee I am not robotii isin jedhe isin gaafatu kanatu jira jechuudha. Aappoota akkasii saniifillee isin fayyada barnoonni har'aa kun jechuudha Tiwiitara qofaaf iyyuu miti jechuudha. Aappoota akkasii saniillee yoo inni I am not robotii kan jedhu isinitti dhufe haala kamiin akka itti cabsuu dandeetta haala kamiin akkaataa itti verifaayii itti gochuu dandeettaniif isin fayyada jechuudha dhibbaan dhibbatti haaluma kana. Hojjetamu jechuudha. I am not robotiin bifuma tokkoon verifaayii godhamu jechuudha. Karama tokkoon verifaayii godhamu jechuudha. Egaa jalqaba irratti wanti isin gochuu qabdan akkuma beekamu jechuudha waa'ee Tiwiitaraa viidiyoo barsiiseen ture jechuudha. Yoo namni haaraa kan jiraatan taate waa'ee Tiwiitara akkaataa itti banatan viidiyoon isaas jira jechuudha. Laaluu dandeettanii jechuudha. Kanaaf dura barsiisee guyyaa sadi dura barsiiseen ture laaluu dandeettanii jechuudha waa'ee Tiwiitara akkaataa itti banatanii jechuudha. Har'a ammoo kan isin daqiiqaa muraasatti isin jalaa cufatu san jechuudha.
kan daqiiqaa muraasatti isin jalaa cufatee ayamnuut roobot jedhee isin gaafatan akkamitti akka baanuu dandeettan isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa isin jalqaba irratti wanti isin gochuu qabdan jechuudha tiwutara keessanii seentanii oguu jettan haala kanaan isin gaafata jechuudha. Ayamnuut ariyuu ereebot kan jedhu kana jechuudha. Ariyuu ereebot jedhee isin gaafata achi booda bakka wanna kanatti isin dhufa jechuudha. Ayamnuut ereebot kan jedhu kana dhufa jechuudha. Bakkitee duwwaa kanatu jira jechuudha duuba kana. Wanti isin gochuu qabdan asirratti jechuudha bakka duwwaa kanarratti raayitii oguu isin gootan ayamnoota roobootii kana gara suuraa isin dhufa jechuudha. Haala kanaan suuraan isin dhufa jechuudha. Amma oguu akkamitti suuraan isin dhufa wanti isin beekuu qabdan ajaja fuulduraa kana dubbiftan jalqaba irratti kan jedhu kana jechuudha. Tiraafik kan jedhu kana fakkeenyaaf tiraafik laayitii jechuudha. Fakkeenyaaf tiraafik laayitii hin beektan jechuudha. Wanna jechuudha. Kan tiraafikii ifaa tiraafikii jechuudha. Fakkeenyaaf kan yeroo makiinaa wal dabaree eessisu jechuudha. Kun ifee kun gadhiisu jechuudha. Kan oofisu jechuudha. Kan eegu jechuudha. Fakkeenyaaf makiinaa addaan eegu. Ifaa tiraafikii jechuun waliigalatti kana jechuudha. Kun isa kana jechuudha. Amma iddoo ifaan tiraafikii jiru kana guutuu raayitii guutan. Amma kunillee ifaa tiraafikiitiimi. Kunillee ifaa tiraafikiitiimi. Kana hundarrattuu raayitii guutan jechuudha. Iddoo kaawwan ammoo haga ifaan tiraafikii dhaqqabu qofarratti. Raayitii guutanii jechuudha. Isin maal gochuu qabdan amma asirratti haga ifaan tiraafikii jiru raayitii irra guutanii isaan booda hin dhiistanii jechuudha. Veerifaayi kan jettu kan guutanii jechuudha. Yoo isinii ta'uu dhabe immoo iskiippii gootanii kan biraatti geeddarachuu dandeenya. Kan biraa barbaadachuu dandeettanii jechuudha. Iskiippii bakka jettu kana guutanii jechuudha. Kan biraa jechuudha akka isiniif jijjiiru gochuu dandeenya. Egaa isin amma bakkitee ifaan tiraafikiin dhaqqabu guutuu raayitii itti gootanii jechuudha. Haala kanaan raayitii itti gootanii kaanas raayitii itti gootanii jechuudha. Haala kanaan oguu raayitii itti gootanii kaatan jechuudha. Bakkitee ifaan tiraafikii jiru san guutuu raayitii itti gootanii jechuudha. Raayitii oguu itti gootanii kaatanii booda neekistii jettanii jechuudha. Haala kanaan eega raayitii itti gootanii kaatanii booda neekistan jettanii jechuudha. Hayyoo guutuun haala kanaan isiniif fidee ka'e wanti isin gochuu qabdan jechuudha. Bakka makiinaan jirtu fakkeenyaaf kaarsi jedhama asirratti jechuudha. Bakka makiinaan jirtu guutuu raayitii itti gootanii jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kana makiinaan ni jirti, as makiinaan ni jirti, raayitii itti gootanii jechuudha. Ammas asillee makiinaan ni jirti, raayitii itti gootanii. Bakka makiinaan dhaabbattu guutuu ilaaltanii jechuudha. Asirraa footoo kanneen irraa san booda raayitii itti gootanii jechuudha. As makiinaan jirti, bakka makiinaan jirtu guutuu ilaaltanii jechuudha. Achi booda haala kanaan oguu makiinaan bakka makiinaan jirtu guutuu wanna gootan jechuudha. Veerifaayi kan jedhu san tuuptanii erga veerifaayi kan jedhu san tuuptanii kaatanii booda kontiinuu kan jedhu kana tuuptanii jechuudha. Kontiinuu kan jedhu kana oguu tuuptanii akka haaraayaatti koodii isin gaafata. Koodii akka inni isiniif ergamuun gootanii jechuudha. Oguu koodiin isiniif ergame jechuudha. Kallattimaan itti deebitanii isiniif hojjeta jechuudha. Fakkeenyaaf koodiin ergamee jira jechuudha. Yee erga koodiin isiniif ergamee ka'ee booda iddoo kanatti koodii ni naqatanii jechuudha. Achi booda neekistii jettaniini jechuudha. Achi booda haala kanaan ittisiin deebisa jechuudha. Kontiinuutii tiwiitar kan jedhu kanaan ittisiin deebisa jechuudha. Oguu ittisiin deebise haala kanaan ofirraa jechuudha itti fayyadamuu dandeettanii jechuudha. Haala kanaan itti fayyadamuu dandeettanii jechuudha. Egaa amma tiwiitaratti deebi'ee jira jechuudha. Tiwiitara itti fayyadamuu danda'a jechuudha. Amma akkuma argitan. Itti deebi'ee fayyadamuu danda'a. Akkasumas namaas sheer gochuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha. Akkuma argitan amma asirraa jechuudha. Asiin agarsiise jechuudha. Oguu waa sheer gootan fa'aa wanna asiin jedhan itti fakkaate. Amma hindidu jechuudha. Amma kallatti maan hojjeta jechuudha. Sheer oguun godha jedhe. Haala kanaan amma itti fayyadamuu dandeettan jechuudha haala ta'een.
egaa haala saniin Twitter jechuudha yoo inni verify isin gaafate jechuudha. Wannaa isin gaafate haala saniin verify gochuu dandeettanii jechuudha. Haala saniin tartiiba kanaan jechuudha. Raayitii itti guuttanii wannaa gochuu dandeettanii jechuudha. I am not robot isin irraa balleessuu dandeettanii jechuudha. Haala saniin irraa balleessaa isin jedhan inshaallaa isiniif gala jedheetti abdii qaba jechuudha. Amma egaa barnoota biraatiin hanga walitti deebinutti nagahan turaa isin jenna.